akkam jirtu daawwattootaa fi hordoftoota hojii MC Media guraan dhala namaa 2023 oduu qabaddee isiniif dhiyaadheera. Oduu kan isinitti himan egaa daabultumiidha. Daraartuu Tulluun gumaacha nagaaf taasiftee fi egaa irraa beekamtee argatte dabalata qabna. Jarmiyaan walta'insa misooma biyyoota ba'aa Afrikaa egaad atileetii Daraartuu Tulluu waliin jireenya fi nagaa labsuun qooda baachuu ishee ibsuun beekamtii kenneefii jira. Sagantaa biyya keeniyaa magaalaa Mombaasaa qophaa'e irratti Daraartuun barreessaa olaanaa dhaabbatichaa Dr. Warqinaa Gabayyoo harkaa beekamtii fudhattee jirti. Daraartuun yeroo waraana kaaba Itoophiyaatti nagaa akka bu'u waan ifatti dubbataa turteef beekamtiin kennamuuf Dr. Warqinaa dubbachuun isaanii miidiyaaleen biyya keessaa gabaasaniiru. Walta'insa kamiirrattuu nagaaf dhaabbachuun ambaasaaddara gaarummaa ta'uu ishee hojiin agarsiisteetti jechuunis dubbachuu isaanii. Dhaabbatni IGAD naannicha tokko rageenyaa fi hongeen hubamaa jiru keessatti namoota nagaa fi tasgabbii akka jiraatu gumaachan jedhee kan badhaase yoo ta'u kanneen badhaasichi kennameef namoota 21 ta'uun isaaniis ibsamee jira. Kanneen keessaa Daraartuun Alaa lammiileen Itoophiyaa kanneen akka atileet Ailee Garbasillaasee fi qorataan seenaa Dr. Ahmed Zakaariyaas keessatti argamuu jedhame. Daraartuun yeroo waraana kaaba Tigraay atileetonni naannoo Tigraay irraa dhufuun rakkatuu fi furmaan akka argamuuf irra deddeebiin dubbataa turuun dura aantummaan eeramuun ishee ni yaadatama. Rakkoon Tigraayin ala rakkoowwan kaan akka biyyattiitti jiran irrattis darbee ni dubbatti jedhame. Durataan TPLF fi Dr. Darbatsiyoon Garba Mikaa'el dhiyoonya atileetii yeroo dheeraa booda gara Maqalee fudhattee imaluu ishee akkaan jajaniiru. Waraanni kaaba Itoophiyaa biyyattii gaaga'e turtii waggaa lamaan booda marii nagaan xumuramuuf argateera. Kanneen jaarsummaa marii kanarratti hirmaatan turan keessaa tokko immoo dhaabbata buufata isaanii Jibuutii godhatee fi IGAD jedhamudha. Olompikii irratti atileetiin jalqaba biyyoota saaraa gadii keessaa warqee olompikii kan argatte Daraartuun yeroo ammaa Federeeshinii Atileetiksii Itoophiyaa hoogganaa ishee jirtudha. Raashiyaan aleellaa jabaa banuuf qophaa'aa jirti jedhan ministeerri ittisa Yukireen caaltuu fayyisaa bal'ee oduu kanaa qindeessitee jirti. Raashiyaan aleellaa haaraa cimaa qophaa'aa jirti kan jedhan ministeerri ittisa Yukireen aleellaan kun guraan 2024 irraa eegaluu danda'a jechuun akeekachiisaniiru. Raashiyaan loltoota 20,000 lakkaa'ama walitti qabattee jirti kan jedhan Oleksii Reznikoof waggaa jalqabaa weerara jalqabaa bara darbee yaadachiisuuf waa yaaluu dandeessi jedhan. Dabalataanis aleellaan kun kabajaa guyyaa Defender of the Fatherland yookaan biyya abbaa tiksuu Raashiyaa guraan 2023 kan humna waraana biyyattii leellisuuf qophaa'e irra oola. Aleellaa gaggeessuu maltuuf Raashiyaan loltoota 1,500 bobbaastee akka jirtu Reznikoof dubbataniiru. Bulbaana darbe keessa pirezidaantiin Raashiyaa Vladimir Putin loltoota 1,300 ta'an bobbaasuu isaanii ibsuun kun kabajaa daangaa biyyattii eeguuf barbaachisaadha jedhan. Reznikoof garuu lakkoofsi loltoota Raashiyaa gara Yukireeniitti bobbaafamanii kanarra hedduu kan caalu ta'uu akka malu himaniiru. Loltoota 1,300 jedhanii ibsaniiru. Ta'us garuu yeroo nuti daangaa irratti loltoota kana ilaallu akka tilmaama keenyaatti kanarra hedduu caala jechuu Reznikoof miidiyaa Firaansii BFM jedhamutti himaniiru. Lakkoofsa jedhame kana BBC'n addatti mirkaneessuu hin dandeenye. Bulchiinsa Dambas keessatti lolli cimaa kan ture ta'us erga Yukireen magaalaa kibba biyyattii jirtu Keersoon jedhamtu deemtee to'attee booda dhiyoottan dhiyoo keessatti waraanni kun sochii hedduu kan hin qabne fakkaata. Raashiyaan dhiyeenya magaalaa Soledaar to'achuu isheen ala gama lamaaniinuu sochiin naannoo yookaan daangaa to'achuu guddaa jedhamu hin turre. Ta'us garuu aleellaa Raashiyaanii fi aleellaan ittisa Yukireen guraan ala keessa gaggeeffamu akka malu ni tilmaamama. Dhaabbanni qorannoo waraanaa ISW jedhamuu fi US'tti argamu akka jedhutti Raashiyaan tarkaanfii murtee ijoo fudhachuu fi gama bahan aleellaa cimaa gaggeessuu dandeessi. Ministeerri ittisaa Reznikoof akka jedhanitti aleellaa Raashiyaan gaggeessuu dandeessi jedhamu dura. Komaandaroonni Yukireen dirree waraanaa qixxeessuun aleellaa ittisaa kennuuf qophaa'u malu. Barri 2023 waggaa injifannoo waraanaa ta'uu danda'a jedheen nandhamana kan jedhan Reznikoof humnootni Yukireen ji'oottan dhiyoo keessatti amilee argatan dhabuu hin qaban jedhan. Haasaan Reznikoof kun kan dhaga'ame basaasni Yukireen pirezidaantii Puutiin humnootiin isaanii ji'a caamsaa dura bulchiinsa Dambas akka to'ataniif ajaja kennaniiru yeroo jedhametti. Ta'us haasaa wixata taasisaniin hoogganaan NATO Jens Stoltenberg akka jedhanitti Puutiin naannolee ba'aa Yukireen to'achuuf galma waraana isaanii waan daangessee hin fakkaatu jechuun akeekachiisaniiru. Raashiyaan si'aayinaan meeshaalee waraanaa haaraa fi rasaasa dabalataa bitachaa oomishaa isaaniis dabalaa akkasumas ammoo biyyoota akka Iraanii fi Kooriyaa kibbaa irraa meeshaalee waraanaa dabalataa bitaa jirti jedhan Stoltenberg. Waan hunda caalaa ammoo pirezidaantii Vladimir Puutiin galma yookaan karoora waliigalaa weerara kanaa waan geeddaran hin fakkaatu. Galmi isaanii kunis ollaa isaanii Yukireeniin to'achuudha. Kun akka kanaatti kan deemu hanga ta'etti qophii yeroo dheeraa gochuutu nu barbaachisa.
Iran alela drone buufata waraana magaala Isfahaniitti sanbata darbe raawwateef Israa'eliin himatamte. Bal'ina oduu kanaatiif eebbaa waajjira. Iran alela drone buufata waraana magaala Isfahaniitti sanbata darbe raawwateef Israa'eliin himatteen. UNitti ambaasaaddar Iran Israa'el yaaduu weeraraa gochuu isheef ragaaleen agarsiisaniiru jedhan. Iran dursa yookaan gochaa sirriin taane kamiifiyyuu deebii kennuuf mirga qabdis jedhaniiti jiru. Israa'el garuu alela kana raawwachuu ishee hin aalles hin mirkaneessinis. Iran gamasheen alelichi miidhaan gatee qaqqabsiisira jettus dhimmi kun qaama walabaan hin mirkanoofne. Biyyoonni kunneen waliin diina yoo ta'an yeroo dhiyootti lola waraana gaaddidduu jedhamu keessa galan. Turan walaleeluunis walhimatum. Israa'el meeshaalee waraanaa Iraan hidhattoota Libaanoon jiraniif dabarsitee irratti yoo baay'ee haleellaa raawwachuun beekamti. Akkasumas buufataalee niwukilaaraa barbadeessuu fi saayintistoota niwukilaaraa Iraan ajjeesuun maqaan ishee kaa'am. Iraan gama biraan mirga jiraachuu Israa'el kan hin fudhanne yoo ta'u, Israa'el ammoo Iraan uummata jiyyuush irratti xiyyeeffachuun haleeluuf karoorsuun himatti. Ambaasaaddar Iraan xalayaa barreessaa olaanaa UN'iif kataban irratti Israa'el gamoo ministeera waraanaa tajaajila gargaaraa kennu irratti yaalii haleellaa shororkeessu summa taasifte jedhan. Ta'us dhimma kanaaf Iraan ragaa akkamii dhiyeessiti kan jedhu hin ibsamne. Buufatni jedhame kun sababii inni alelamuu danda'e ammatti beekamu baatus gabaasooti oomisha misaayilaan wal qabachuu mala jedhaniiti jiru. Miidiyaan US qondaalota Ameerikaa waraanaa keessaan tajaajilleeruun Israa'el haleellaa Iraan diroonii sadiin raawwatte jette gabaaseera. Akka Iraan jettutti diroonin tokko humna qilleensaa yoo barbaadaa'u lamammoo kiyyoo humna ittisaan qabamaniiru. Ta'us gamoowwan irratti miidhaa salphaan yoo qaqqabu namni lubbuun darbee hin jiru. Kun kan mirkanaa'u yoo ta'e mootummaa Israa'el ammaa kanaan haleellaa Iraan irratti raawwate kan jalqabaata. Egaan dhaggeeffattoota keenya doonadhaaf qabannee dhumne kanumaa waan nu daawwattaniif galatooma.